Imala daandii dheeraaf kutannoo godhannee, ajandaa barnootaaf kaayyoo kudhaammannee, kichuu Oromiyaa barnootaan guddisuuf, eenyummaa Oromummaa beekumsaan mul'isuuf, lammii ofirra darbee biyyaaf ta'u hiika arguudhaaf hojjenna kan qabu akeeka. Beekumsa argatee kan lammii isaa furu, ogummaa isaa qixxeetti dhalootaaf kan hiru. Jaalala hojiidhaan kan moo'e fedhasaa, biyyasaaf kan kennu qulqulluu lubbuusaa, arguudha abjuun kichuu abdii boriif ta'uu, barnoota ta'uu hubatee gochuu kan danda'u. Kana kaayyoon kichuu kaayyoo biraan qabu, coba xiqqoo cobsuu tasa hin dadhabu. Anis nan hojjedha lammii koof kutadhee, nan kaadha halkan guyyaa kaayyoo kudhaammadhee. Barreesseen dubbisa walaloof yeedaloo, yuutuubiin banadhaa na hordofaa maaloo. Nan qo'adha sirriitti mala qayyabannaa, waa irraa hubadheen lammii kiyyaaf kenna. Isin nu hordofaa ana qofa miti, waan beennu ni hirra barsiisna sirriitti, kan hin beeknes ni barannaa ni qo'annaa, toora warra guddatanii biyya keenya ni dhaabna. Uummanni Oromoo kan jabana durii hedduu magarseera baafateera firii. Bu'uura diimokiraasii sirni Gadaa keenyaa nutu hin beekne malee innumtuu qabeenya. Bara addunyaan kun hedduu hin baratinii Oromoon beekaadha wal geggeessa ittiinii. Mala dhahuu beekaa rakkoo isaas hiikaa, gaammee irraa ka'ee bulchiinsaaf akeeka. Barachaa guddatti daa'imni Oromoo duruma waa hunda, umurii irra jirtutti hawaasa isheetiif buusti bu'aa guddaa. Yuutuubii kichuu irratti barnoota Gadaadhaa sirriitti baranna, Afaan Oromoo, Ingiliffas itti xiyyeeffanna, saayinsii, herrega hundas ni qo'anna, kalaqa kalaqnee ittiin wal badhaasna. Walaloo barreessuun yeedalootti baafna, walaloo barnootaatti hedduu xiyyeeffanna. Taphas ni taphanna, afoola guddisna. Taphas ni taphanna, afoola guddisna. Galatoomaa. Baabaa cut gaafa kun jedhamu cut darre. Baabaan kun haalleetti gidduutti. Cut jenneerra. Waraabne. Baabaa.